nagaan isiniif haa ta'u. Makiroona hojjedhaaramo shunkurtiidha, zayitiidha. Shunkurtiidha, zayitiidha. No qadaadadhe no qimamiidha. Qimamii gosa barbaadan jechuudha. Irfee fi waragaarii sana dabalatee gosa barbaadan qimamii kunoo nyaata arabaa keessaa filfilii heloon kun dhibu qaaraa isa qorraadha, isa gubaatu hin ta'in tuumiidha. Kun immoo timaatimii habba lama jechuudha. Kun immoo dajaaja tokko jechuudha. Xixinneessee gogaa sarara baasee akkasitti miiccadhee jira. Akkasitti miiccadhee itti ta'uu fi hojjechuu fi kunillee timaatimii salsaa timaatimii tokkodha. Timaatimii tokko. Kunoo makiroona kiiloo tokko. Makiroona kiiloo tokko. Makiroonii gosa barbaadanii hojjetachuu dandeessu. Egaa qimamiis hunduma isaa jechuudha. Hunda qimamii fakkaata jechuudha. Walitti naxxanii jechuudha. Akka feetanitti isin jechuudha. Innaan afaan taa'ammaa akkasitti irrammoo misaa yookaan gadaa jedhu isaanii gadaa hojjenna ishee. Hojjannaa nagaan daganni akkam jirtu nagaa keessanii fayyaa keessanii ani nagaa kootii galata Waaqayyo nagaan qaba adesii maddi nagaa keenya gooftaa Yesuus Kiristoos inni ta'e haa eebbifamu. Nagaa qabna Waaqayyoon irraan gayaa eebbifamu. Kun akkasitti har'ammoo nagadaan hojjedha isiniin jedha. Nafaana turaa laayikii sheerii koomentii naa kennaa daraa na jajjabeessa. Yoo isin na jajjabeessitanii waan gaarii hojjedhaa. Waaqayyo jedhee kaameraallee booddeetti sirreeffadheeni bareechi akkasitti mul'atu godha tartiibaanii. Ammaaf immoo harka tokkoon hojjechaa harka tokkoon kaameraa qabee waan ta'eef naaf hin sirratu. Garuu sin maalis ta'uu na jajjabeessa yoo na jajjabeessitanii itti jabaadheen hojjedha waan ta'eef hamilee naataa waan ta'eef akkasitti hojii keenyatti fuunaa. Amma dajaaja itti naqa waliijjinii bishaatu. Dajaaja tokko yookaan handaaqoo tokko akka marabaa kan hundeessu kan jara keenyaa sana qadaada'ee dajaaja qoga keelii fi ashabooba yookiin loomii fayyadamuudha. Asitti baay'ee hindudha. Akkaan akkuma isa biyyaatti qulqulleessa dajaaja laalaalaa kunu. Amma immoo kunoo baaraati yookaan qimamii isa inni itti naqa. Qullubbii adiillee itti naqe. Kana gubatee isheessaani dakshaan jechuudha. Yeroo inni akka diddiimachuu ta'u dajaaji jechuudha. Amma sittiin irra kaa'anii maaliif meetiin koo adii isaan jaallattu. Adii dajaajaan jaallattu meetiin koo inni dhabbafamayyuu ture. Yeroo tunatti darbeen naani asumatti shunkurtii ijjeenii diddiimessuu barbaade malee dhabbafamayyuu ture.
bismillah. Bishaatee jira kun beekaman gaggabaabsuu fi irraa qannase kun loomii gurraachas yoo barbaadan keessa buufachuu dandeessu jechuudha. Mana bishaatee jira dajaajii makaroonii itti naquudha. jechuudha. Bishaatee jira makaroonii amma baasuu qofaa bishaatee irra xinnoo bishaan duwwaa fixate na kana fakkaata bakka ishee